Xiiti. Dilli doosee ati ol guurte sun hundi eksii dhawame. Yoo du'aayii tursiifatte akkas jechuu. Abi Hureyraan Nabi Muhammad irraa odeysee, qaala sallallahu alaihi wasallam: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadu biismin aw qadiicati rahim maa lam yastacjil. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa abadan gabrichaaf du'aayin ni qeebalamti waan diliin kadhatiniin. Yoo dilii kadhatte, akka haala dilii sii mijjeessu, akka hanna sii mijjeessu, akka ribaa sii mijjeessu, akka nama miidhuu sii mijjeessu kan karaami Rabbi kadhatte, hin qeebalu Rabbiin. Tana duuba tana waan kadhatu hin qabdu gaa. Durumaan hogga badii kadhaa eegaltee baduma jirta. Tana Rabbiin waa du'aayii je'ee sirraa gotu, waa du'aayii sii mitun taphatu. Yaa Rabbi, akka har'a nu har'a gartee kiisha namaa akka seennu nu mijjeessi, rabxaa yaa Rabbi nu harka kiishaa fuunu nu godhe, kanoo kanaa mobaayila namaa kiishaa guurru nu mijjeessi, abbaa nurraa raffisi, harka isaa nurraa qabi. Ee miskiina, wal du'aayii akkanaa Rabbiin hin qeebaluu. Taakka je rahima kan keetitti wali aarte, rahima muruu kadhatte, Rabbi adda nu haa muru, firumaa hun fedhuu, firri kiyya kun guyyuu na miidhaa oola, Rabbi adda nu haa muru, du'aayii goote, sirraa hin qeebalu Rabbiin. Ammoo waan hin jerjeriniin, waan hin jerjerfitiniin numa qeebalaa. Qiila yaa Rasuulallaahi, wamal isticjaalu? Du'aayii jarjarfatuu jechuun akkami, yaa ergamaa Rabbii? Qaala yaquulu qad dacowtu waqad dacowtu, numan kadhadhe, numan kadhadhe, falam ara yustajaaba lii, du'aayii tiyya ta qeebalamtu waan agarree. Akkanuma bar akkana jechuma kana yaa wanuma kadhannellee, numa kadhannellee gaaye doosee teenya isa Rabbi gubbatti haa deebisu. Yoo kadhallee waa nutti hin suttu, ammoo waan qeebalame hin agarree yoo akkana jee, khalaas, du'aa'iin eksi taate. Daqiiquma isa irraa wanni dura galchaa turte sun eksi dhawamte, harka keetiin dhooyte jechuudha. Achitti garaa muratee du'aa'ii waan januuf irraa dhiisa, du'aa'iin qeebalamuun haftee jedhan. Tokko gufuun tana, wanni du'aa'ii namaa, kadhaa namaa qeebalamuu dhoorku tokko gufuma. Gufuun sadaffaa maasiyaadha. Diliin, maasiyaan, dilii akka du'aa'iin hin qeebalamne goote. Qaala ba'du salaf: laa tastabxi'u al-ijaaba, laa tastabxi'i al-ijaaba. Aboo, du'aa'iin narraa turte jettee, naan qeebalamne jettee hin tursiifatin. Waqad sadatta xuruqahaa bilmacaasi, siitu karaa du'aa'iin ittiin qeebalamtu san macsiyaadhan cufe. Waan cufte san kararraa kaasi duraan. Du'aa'iin narraa ture jiin, hin qeebalamne jiin, karaa cuftee jirta. Sii cufe, macsiyaadhan karaa cufte. Macsiyaan waan du'aa'iin namaa akka hin qeebalamne gufuu tahurraa jedhaniin. Gabaabdutti namni waa'ee du'aa'ii bal'isee laaluu fedhe, kitaaba waa'ee du'aa'ii irra katabamee fi kana keessa deemee laaluu dandaya. Asitti immoo akeekuma feenee jedhu, Ramadaanni baatii du'aa'ii akka ta'e. Du'aa akkuma Qur'aanni Ramadaana wajji wal qabatu, du'aa'illeen Ramadaana wajji wal qabattuu akka taate, hamma durdaranillee du'aa'iin Ramadaana keessatti barbaachiftuu akka taate, Ramadaana irraa darsiin barannu kana. Darsiin jahaffaadha: Ramadaanu madrasatu tarbiyati ala aljuudi wal karam. Darsiin Ramadaana irraa barru kana jahaffaan: Ramadaanni manbarnoota leenjiidha arjummaa irratti kan nama leenjisu jechuudha. Arjoomuu jechuudha. Masii galee, madrasatu siyaami fi Ramadaan turabbii ala aljuudi wal karam. Manbarnoonni Ramadaana wannummaan inni barnoota kennu tokko keessaa kana. Arjummaa irratti nama leenjisa. Wal infaaq, karaa Rabbii keessa kennatuu jechuudha. Wahaa huwa qudwatunaa wa uswatunaa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, yaquulu anhu Ibnu Abbaasin: kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallama ajwada annaas. Kana nabii keenya kan nuti itti hidhannu irraa wanni dhufu. Nabiin irra arjaa namaati. Xabi'umaa'u arjaa beeki nabiin. Namni waa qaraasisu, namni waa da'waa godhu, namni waa salaachisu bakiila ta'uun gaarii. Sheekni bakiilli bareedaa mi beeku. Sheekni doydhi doydhummaan ni hammaatti, takka sheeka irraa hammaatu. Kataminaa seenaa. Rabbi sheeka doyna sin godhin. Maaliif? Laali, Nabi sallallahu alaihi wasallam arjummaa qaba. Wa amma saa'ila falaa tanhar, kaana laa yaruddu saa'ilan. Namuma waa isa gaafate hi'in je'u nabi, takkaa noo je'een beeku, takkaa jiruu isaa keessa hi'i jechuun amala isaatii arjaadha. Namni dura arjaa ta'uu qabu nama nama qaraasisu, nama nama barsiisu. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan. Hedduu Ramadaana keessa arjooma. Keessaahuu hamma dur daranillee Ramadaana keessa arjooma hiina yalqaahu Jibriilu yeroo Jibriili wajji wal qunnaman. Wa kaana Jibriilu yalqaahu kulla leeyla min Ramadaan fayudaarisuhu al-Qur'aan. Halkuu Jibriil nabi bira bu'ee Qur'aana qaraasisa nabi darsii bilcheeffachiisa. Qur'aana qu'achiisa ni qu'achiisa. Ramadaana guutuu halkan 30 yoo'aa 29. Yeroo san nabi sallallahu alaihi wasallam keessaa'uu yeroo Jibriilii wajji wal qunnamu san ajwadu ila alkhayri min arriihi almursala hamma qilleensi bubbisu tokko fiigurra nabiin gama khayriidhaa fiiga jedhan. Khayriin takka isaan jalaan baatu. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa irraa wanni baranne arjummaan amala namaa ta'uu, keessaahuu Ramadaana wajji wal qabsiifnee Ramadaanni baatii arjoomuti jechuu. Ammallee kheyriin namaa arjummaan namaa yeroo dabalamtu yeroo warra kheyrii wajji wal qunnaman ahla salaah nabiin Jibriilii wajji walitti dhufuun chaarjiin isaa ida'amee kheyriitti ariifate. Hogga nama kheyrii wajji wal qunnamte nama diin tokko wajji wal qunnamte atis kanaa sii dhufa jechuudha. Kheyriitti ariifachuu arkatta jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam barsiisan arjummaa ummata fii barsiise. Ummata fii akka arjooman barsiisee akka isaan waan kana aadaa taasifatan. فعن زيد بن خالد الجهني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من فطر صائما كان له مثل أجره نمي نما صومنا فرسيس ثواب أكا نمتكي سن قبو رب الراقبة أقرتي لم Ghayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay'un Ammoo sawaaba namticha irraa odoo hin irrifamnetti ufuma biraa Rabbiin guutuu sawaaba akka namtichi soomanaan oolee san. Namtichi soomanaan oole kun bar soomana qofaa miti. Waa hedduu dalagaa oole, qara'aa oole, salaataa oole, waan inni hin godhin hin jiru. Sawaaba namtichi sun qabu ati Rabbi irraa qabda. Nam tokko fursisuudha. Yoo lama fursiifte, yoo 30 fursiifte hoo? Soomana kee malee soomana nama 30 sawaaba qabda jechuudha. Maal jechuudha kun? Arjummaa nama barsiisuu, arjumma irratti nama kaasa Nabi sallallahu alaihi wasallam akka namni Ramadaana keessa arjoomu. Baatiin Ramadaanaa baatii arjummaati. Anna min sifaatil muslim al-karam. Arjummaadha sifti nama muslimaa arjaa ta'uudha. Bakiila doydha ta'uu miti. Fa idhaa jaa'a shahru Ramadaan gizee Ramadaan dhufe daranuu arjummaan namaa ni dabalamti. Yeruma biroo namni muslimaa arjaa beeka. Arjaa ta'uu qaba. Sifa bareedduudha tun. Sifa doynummaatii fi sifa bakhiilummaatii miti. Madrasaan soomanaa turabbil mu'mina alal badli wattadhiya nama muslimaa tokko leenjisa man barnoonni Ramadaanaa kennu irratti jechuudha. Kennaa baatii kennaati. Ammallee wareegama barbaachisu kafaluu jechuudha. Watahammulil mashaaqi ba'aa fi waan ulfaatu hunda ba'achuu danda'u. Waan nama mudatu hundaa'uu ba'achuu danda'u. Baatiin Ramadaanaa kana nama barsiiftii jedhaniin. Madrasaa tamtu kana namaa fiduu danda'a. Yoo madrasaa soomanaa taate malee ayya madrasaa waan kana irraa barattu hin jirtu jechuudha. Akkas jedhaniin. Nahnu na'lamu anna haadhihi al-madrasa madrasatu siyaami fi Ramadaan. Madrasaa tana barsiisan isii eenyudha? Al-mu'allimu wal-qudwa fiihaa huwa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Barsiisan barnoota Ramadaanaa kun Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kaana ajwada bil khayri min ar-riihi al-mursala. Nabiin qilleensarra gama khayrii jarjaratu. Inni hidhannoo teenya wa fi Rasuulillaahi uswatun hasana. Man barnoonni Ramadaanaa wanni inni nu barsiisu arjummaa nu barsiisa. Sadaqaa Ramadaana keessa heddummeessuu qabna. Gara rakkataa tola ooluu qabna. Kanuma kanaami harka qalleeyyii fi beelawaa beela baasuu qabna. Kadaarees uwwisuu qabna. Hanga humnaa qabnutti waa kennu waa hiixatuu jechuudha. Akkuma Ramadaana yeroo furru timira adda qooddannu. Firii lamaa sadillee tokko kennitee tokko hambifattu. Manni barnoonni nama guyyaa agabuu oole ka timira firii lama qabu ka takka kennu takkaa duniyaa irratti wanni akkanaa hin argamne beeku. Nutuu Ramadaana keessa malee yeroo Ramadaana irraa alaa akkanaa miti. Aboo laa yukallifullahu nafsan deem barbaaddanu tunnaafuu homaan gootuma jaantu. Laakiin Ramadaana keessa addatu. Arjummaa tana irraa barannatu. Namtichi tokko Nabi Muhammad dhufee sallallahu alaihi wasallam Re'ee gaara lama jidduu guuttu kenneef jedhan Nabiin. Namtichi bara amma duraanii ni islaamoyne. Re'ee gaara lama jidduu guuttu kenneef ganda galee. Ummata kiyya islaamawaa Muhammad kennaa nama miskiinummaan sodaanne namaa kennaa jedhe. Nama uf hin sodaanne, dhaban sodaanne. Kenna akkasii Muhammad namaa kennaa deemaa islaamawaa jedhan. Waamicha taasise. Waa hedduu hadiisni kun ergaa adda addaa of keessaa qaba. Kennaan nuti karaa Rabbii keessa kennannu kun hattaa nama tokko ka diinii irraa fagoo jennee yaadnu kennaan dhiyeessuu dandeenya. Namni kun faasiqa, kuni maarree, kuni jallataa, kuni mujrima, hin fageessin nama. Kennaa tantee xiqqoo ati arjoomtuni namtichi sun gama kan kee dhufa. Yoo irra dalaguu wallaalte malee namtichi fagoo hin jiru jechuudha. Sheyxanaaf nama dhiisuun hin ta'u jee Ibnu Useymiin hadiisa kanarratti. Laa yanbagii lanaa an nabta'ida an ahlil kufri wa min ahlil fusuuq akkana jee Ibnu Useymiin rahimahullah. Warra jallataa, warra faasiqaa kanarraa fagaannee sheyxanaaf lakkifnee dhiisuun dalagaa teenyaa miti. Bal nu'allifuhum isaan kana booharsuu qabna, wa najzibuhum gama keenya harkisuu qabna, horiidhan, mu'aamalaa bareedduudhan, gama keenya harkifnee islaamummaan waan taate barsiisuu qabna jedhe. Hadiisa kanarraa akkas barannee jedhe. Tanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa qooda zakarraa godheef wal mu'allafati quluubuhum. Wal mu'allafati quluubuhum kana ban namni namuma soomana baranaa islaama yoo ka bara dheengaddaa islaama yoo ka ama 10 dura islaama gariin mu'allafaa ama 30 illee ni deemaa beeku. Nama garii biratti. Mu'allafaa ama 30 ka qaata mucaan isaatuu fuudhee intalti isaa heerumtee mu'allafuma jee dabtararra katabee sanumaa waa kenna bara garii namaa akkasuma bara. Mu'allafaan kun beekama. Mu'allafaa jechuun kana qofaami. Warra amma dura niyuun islaamawiin ka qalbii isaanii gara amantii fiduudhaaf irra dalaydus mu'allafaa jedhama. Qooda zakaa kanaan namtichi san harkifte jechuudha. Damiina gandaa, abbaa gadaa, sooreysa, qabdee ganda keessaa arjummaa tanaan gama amantii fidda jechuudha. Rabbiin akkana dubbatee jira Ibn Usaymin. Xabiyaan Islaamaa akkana nama booharsa, nama harkisa, nama gama ufii fida, namni sun yoo jallataa ta'es yoo akka fedhe ta'es jechuudha. Akkas jedhaniin. Ramadaanni gaa arjummaa tana nama barsiisa. Arjummaa tana Ramadaanarraa baranna. Man barnoonni Ramadaanaa waan inni nu barsiisu keessaa tokko arjummaa tana jechuudha. Bal'inaan waan kana laaluu yoo fedhan kitaabni akka gaariitti irratti haasawa laaluu barbaachisa jechuudha. Darsiin torbaffaa duruusa Ramadaanarraa Ramadaanni madrasatun tu'awwidu nafsa ala al-ikhlaas. Ramadaanni ibaadaa Rabbii qulqulleessuu nama barsiisa jechuudha. Ikhlaasa ibaadaa qulqullii dhama qabdu dalaguu Ramadaanarraa baratan jechuudha. Fassawmu huwa al-ibaadatu al-wahiida soomanni ibaadaa kophaa ibaadaa takkitti allatii ikhtissat binnisbati ila Allaahi Ibaadaalee nuti goonu hunda keessaa ibaadaan gama Rabbii keenyaa irkifamte, ta Rabbi ufiin yaame soomana qofa jedhe. An Abii Hureyrata radiyallaahu anhu qaala qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallama qaala Allaahu ta'aalaa kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii. Ibaadaan Rabbi akkana jee waan nuti Rabbiin gabbarru keessa hin jirtu soomana malee jedhe. Kiyya ka Rabbi jeen. Ibaadaan hundi tanuma Rabbiitii mii? Ammoo keessaa Rabbiin soomana ufiin yaame anaatu galata galchaa jee Rabbiin. Maali innahu lii jechuun kun? Imaamu Ahmad akki jee soomanni laa riyaa'a fi sowm. Soomanni nama agarsiifatuu hin ta'uu jeetu. Li'annahu dhokattee nyaatuu dandeessa. Ibaadaan riyaa'a hin qabne ibaadaa soomanaati jee Imaamu Ahmad. Wa min hunaa ya'tii dowru madrasati siyaam. Asirraahi gaheen madrasaa soomanaa ilma namaa ikhlaasarratti barsiisuudhaaf gaheen madrasaa ramadaanaa asitti mul'atti jechuudha. Wanni ibaadaa namni Rabbi gabbaru ta soomana malee jirtu haa namni na arguu fi haa namni na faarsuu itti makamuun ni mala, salaannilleen akkasuma soomana malee jechuudha. Soomanni dhokattee nyaatus ni taata. Saniif dhokattee nyaatuu dhiiftee, dhokattee dhuguu dhiisuun kee dhugumatti soomana san Rabbiif jecha akka soomanuu jirtu agarsiisa jechuudha. Kharaja alaynaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam ja'an sahaabaan Nabiin guyyaa tokko nurratti gad bahe nu masiihu dajjaal haasawu jedhan. Waan dajjaal haasoynaa balaa isaa tana haasoynee sahaabaan nuu haasawaa jiru Nabiin nurra gad bahe faqaala alaa ukhbirukum bimaa huwa akhwafu aleykum min masiihi dajjaal. Yaa sahaabaa kiyya waan dajjaal irra nama sodaachisu tanin dajjaal irra isinit sodaadhu isinirra sodaadhu san isin barsiisuu jeedha. Mee san isin hima jennaan qulnaa balaa jedhan ee yaa ergamaa Rabbii jedhan. Qaala ashirkul khafiyyu shirkii dhokattuu jee. Shirkii dhokattuudhan isinirra sodaadha dajjaalirraa. An yaquuma arrajulu yusallii shirkii dhokattuu jechuun namni tokko salaataaf lafaa ol ka'ee dhaabbatee fayuzayyinu salaatahu salaata isaa bareechee salaate limaa yaraa min nadari rajulin waan namni tokko as taa'ee isa laalaa jiruuf salaata bareechee salaate salaata akka gaarii bareechaa akka naan jaaniif riyaa'a jechuun kana janii namticha san garsiifatu jira jechuu rabbiimi jechuu ani dajjaal isin irratti hin sodaadhu shirkii dhokattu tan isin irra sodaadhaa jee nabi sahaabaadha ramadaanni kanarraa nama qulqulleessa maal jedhamee yatruku xa'aamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli rabbiin hoggaa namticha soomanaa kana dubbatu namtichi kun nyaata dhugaatii fedhii lubbuu isaa anaa jecha dhiisee jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibaadaan tun Ramadaanni waan qulqullina akka ibaadaa Rabbiif qulqulleessinu nama barsiisu jechuudha. Qad calimnaa anna a'maala albirri kulluhaa lillaahi. Hujiin silaa kheyrii hundi ta Rabbiiti. Ka galata namaa galchulleen Rabbuma. Ammoo soomana ka ufii godhee anaa galcha jechuun Rabbii keenya Soomanni kun waan qalbii keessa jiru, waan zaahira kana harkaan dalaganii miti, niyyaa qalbii keessa jirtu waan taheef, niyyaa qulqullii san Rabbi taasisuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa san waan namarraa fedhuufi jechuudha. Saniif soomana ufiin yaame jechuudha. Innamaa huwa binniyyaa allatii niyyaa takhfaa namarraa dhokattu jechuudha. Niyyaa takka ta Rabbi malee namni hin beekne jechuudha. Dhokattee immoo nyaatuu dandeessa, dhokattee dhuguu dandeessa. Kana hunda dhiiftee niyyaa tee Rabbi firraa eegaa niyyaa tee Rabbii tolchuun qulqullina soomanaa nama agarsiisaaya. Imaamul Qurxubiin lammaa kaanatil a'maalu yadkhuluha ar-riyaa'u dalagaa namaa tana haana arganiin keessa seenuun ooltu. Wassawmu laa yaxxali'u alayhi Soomana immoo namni isarra mul'atu hin jiru yoo Allaaha taate malee jechuudha. Ibaadaa riyaa irraa qulqullii isiidhaa kajeelamu je'aniin. Ramadaanni ikhlaasa nama barsiisa. Ibaadaa Rabbiif qulqulleessuu nama barsiisa. Ikhlaasa jechuun at-ta'arrii ammaa duunallaah wa nisyaani ru'yatil khalqi waan Rabbi malee jirurraa qulqulleeytee gama Rabbii qulqullaawuu, namni na argaa fi nan argu jechurraa qulqullaawuu, bidawaami nadhari ilal khaaliqi gama Rabbii keetiichi laaluu jechuudha. Ka ati ifirraa eeydu Allah, ka ati kajeeltu isa. Wanni namaa asitti makamuu hin qabdu jechuudha. An yakuuna sukuunul qalbi wa harakaatuhu Boqannaan humna teetii fi sukuunni boqannaan gabrichaatii fi sosso'inni isaatii fi hundi Rabbiif tahuu qaba jechuudha. Wal ikhlaasu sirrun fil qalbi. Iccitii takka ta qalbii namaa keessa jirtu. Malaayikalleen itti dhaqqabuu hin dandeessu. Sheeyxannilleen itti dhaqqabee balleessuu hin danda'u. Iccitii takka ta qalbii namaa keessa jirtu Rabbi tokkichaa beeka. Qul amara rabbii bilqisxi faaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wad'uuhu mukhlisiina lahuddiina kamaa bada'akum ta'uuduun. Rabbiif qulqullaawaa ibaadaa qulqulleessaa. Wad'u Allaaha mukhlisiina lahuddiina walaw karihal kaafiruun. Qulqullinni gizee takkallee jalaa hin hafu. Huwa alhayyu laa ilaaha illaa huwa fad'uuhu mukhlisiina lahuddiina alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kana ikhlaasni Rabbiin keenya itti ajaju. Kana immoo ka Ramadaanni nu barsiisu. Yaquulu Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam innamal a'maalu binniyyaati jechuudha. Imaamul Bukhaariin hadiisa kanaan sahiha isaa eegale jedhan. Innamal a'maalu binniyyaatiin ikhlaasa wanni irratti nama qajeelchu. Innamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyyaan namaa akka qulqullooytu. Niyyaan namaa akka saafii taatu, akka waa sitti hin dhagayamne, akka jabeenyi sitti hin dhagayamne, akka beekkomsi sitti hin dhagayamne, faaruun sitti hin dhagayamne nama dhoorka. Fuula Rabbii qofa barbaaduu jechuudha. Akkas jedhaniin. Maal ja'a maalirraa nama tiisa? Akka namni Ibaadan ilma namaa qeebalamuun siidhaa ikhlaasa irra dhaabbattii jedhan, niyyaan namaa toluudhaa jedhan. Aafaata qalbiidhaa tokko ka qalbii namaa keessa dhokaturraa fagaatuu barbaachisaa jedhan. Waan nuti hin beekne ta dhokattee jiru. Qalbii namaa keessa waan faaruu barbaadu, waan galata barbaadu, waan guddina barbaadu. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-jaahiru bil Qur'aani kal jaahiri bis sadaqa. Namni Qur'aana ol baasee qara'u Akkuma nama sadaqaa ol baasee kenneeti. Namni Qur'aana gad qabee qara'u akka nama sadaqaa dhoysee kenneeti jedha. Qur'aanummaanuu yoo sirri qaraate irra sawaaba qaba akkuma sadaqaati jechuudha. Ol fuudhuu kana keessa waan biroo ta sodaatamtuu jira jechuudha. Qur'aana qaceellotti qara'a jechuu, Qur'aana numa beeka jechuu, waan qalbiin odoo ati hin beeyne qalbiin nama hattu. Waan ati odoo ati hin beeyne qalbiin hattuutu bakka kana jiraa jedhaniin. Akkana jedhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Maal jedhe Imaamu Tirmizii hadiisa kana hoggaa fassaru? Anna alladhii yusirru biqiraa'ati alqur'aani afdalu min alladhii yajharu biqiraa'ati alqur'aan. Qur'aanuma kana ka gaqqabee sirri qara'uutu irra sawaabatti irra caala ka ol fuudhee qara'urra. Li'anna sadaqata sirri sadaqaa dhoysaan kennatantu afdalu cinda ahlil cilmi min sadaqatil alaaniyaa sadaqaa ol baasanii kennanirra sadaqaa dhoysanii kennantu irra taha. Maaliif akkana ta'e ni beeyta? Namtichi gad hasaasee qara'u sun waan riyaa'a jedhanii wanni isatti shakkamu hin jiru. Namtichi ol baasee lallabu kun immoo shakkii jira. Ka sadaqaa dhoysa kennu Waan shakkitu hin qabdu. Sadaqaa ol baasanii kennan keessa immoo niyyaa uf eeguu barbaachisa. In tubdu sadaqaati fanici'maa hi wa in tukhfuuhaa wa tu'tul fuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Dhoysaan lakkuma dalagaan takka dhokattuun wanni irraa fagaatti jechuu shirki irraa fagaatti jechuu. Waa nama agarsiifatuun Dalagaa hamtuu hujii namaa balleessitu je'aniini du. Dalagaa ati dalaydu tana hundaa'uu sawaaba akka hin arganne si taasifti. Akka ati salaata irraa sawaaba hin arkanne, akka soomana irraa sawaaba hin arganne, waan qaraatu irraa akka sawaaba hin arganne nama taasifti. Muhbixun lil amal je'aniin. Subhaanallah. Sawaaba hujii sirraa balleessiti. Salaata hin salaanne je'ee Rabbi sin adabu. Laakiin salaanni sawaaba hin qabu. Lumuxi. Wanni irraa sawaaba galfatu hin jiru. Kana qaceellotti ufirraa tiysuu barbaachisa. Aslii ibaadaa keettillee tahee eega ibaadaa eegaltee itti seente san booda itti fiddus jalqabumarraawuu tahus ibaadaa ufii tolchuun bareedaa barbaachisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan qulqullii malee hin qeebalu jedhe. Inna Allaaha xayyibuun laa yaqbalu illaa xayyibaa. Waa'een ikhlaasaa waan jabaadha. Ulamaa'iin hedduu wallaahi waan hanga lubbuu tiyyaa na cinqe. Imaamu Sawriin akkana jedhan duuba. Maa caalajtu shay'an alayya ashadda min niyyatii. Waanin hedduu itti cinqame takka niyyaa tiyyaa hin jirtu jedhe. Waanin an tolchuudhaaf irra laffa'e takka niyyaadhaa hin jirtu jedhe. Maaliif? Wa innahaa tataqallabu alayya. Guyyuu gara na harkaa gara gaggalti jedhe. Qabee deemuun dadhabe. Guyyuu ni mucucaatti, ni mucucaatti gara gaggalti jedhan. Namni waa'ee ikhlaasaa qaceelotti ilaaluu fedhe kitaaba bal'isee waa'ee kana dubbatu xiqqaa fi guddallee laaluu danda'a. Barnoota keenya har'aa asirra dhaabna.